Rahmatullahi wa barakatuh. Gocha keessan hamaadhaan xiiqii nutti hin kaasinaa. Waan nu tobsaan dabarre nutti hin deddeebisinaa. Taa'uun hin jiru ka'aa leenca ofitti kaaftanii osoo dhaloonni jiru masjidatti hin qoostanii. Ilaa nun tuttuqinaa baattanii sammuu xurii. Amma yeroo dhiyootti fooqii agartaa turi. Dhimma qabdu yoo ta'e kallattiidhaan nu dhufa. Musliimni hunduu tokkoomee shirri keessanis kufa. Dubbii barbaachaaf taanaan maaliif naannoftu bukkee? Qoosaa akkasiis hin beeknu sinirraa kaafna dhukkee. Waan nama hojjettan sanaaf ganaa aarsaa kaffaltu. Akhiraan osoo hin gahin azaab duniyaa dhandhamtu. Nuti akka keessan dhufne indiignu bete kiristiyaanii mataa sinirraa buufnee sin arraabsifna biyyoo keenya hojiin beekumsaanii. Hayyummaan nu dadhabnaan dhuftan karaa masjiidaa. Gootummaadha seetanii qabsiisuun itti abidda. Iddoof yeroo laalaati karaa keessan imalaa. Yoo adaban qabaanni dhaloota sin bulbula. Jiraattanii hoggansarra yoo qabaattanis aangoo. Sin jijjiiraman qabdan gowwoota mataa koongoo. Biyya muslimaa jirta gattaayi adabadhu. Dhuftee nutu kundura waa'ee kee of gaafadhu. Eenyummaa keenya beekna keessanis kunoo barre. Eenyummaa keenya beekna keessanis kunoo barre. Akka namaa dhiiftanii maaliif yaaddu akka harree? Silas namaan qixxaachuuf biyyaaf barteen murteessa. Kan isaarratti yoomuu musliim naqa qabeessa. Masjida mukaa gubdee muslimattiin aarsuufi moo yeroo fooqiin ijaaramu ilaaltee of rarraasuufi. Ati akka yaada keetti gubdee balleessuuf turte. Garuu gamoo akka ijaaraniif muslimatti abdii horte. Barattootaaf jedhamee yoo ijaaran masjida muslimni qaqqaxalleen ijoolleen bultii addaa. Salaatuu isaaniitu si aarsee laata tarii dura eenyu akka taateef eessa akka jirtu bari. Ijoolleen ilmaan hayyuu warri jiraattan achi waan nutu dachee uwwisa addunyaa guutuun keenya seenaa arra hojjenneen ittiin dhaadataa teenya. Itti karoorfattanii gubdanis mana mukaa hammeenyatti yaaddanis fooqii ta'uusaa beekaa. Hayyoonni maal eeguree jalqabuuf fidde feerroo. Eenyutu ittiin dorgoma muslima qarreef qeerroo. Nuti muslimoonni waan baay'ee irra tarre. Nuti muslimoonni waan baay'ee irra tarre. Si sodaanne son ta'in maalummaa keessan barre. Osoo amma mitiin ga'in leenca qabuudhaaf gaaddu nu ummata qaroome nu balleessuudhaaf yaaddu. Yaadichi yoo akkas ta'e dogoggora laalchi kee. Waan humna keetii olii kaatee olii xachuun kee. Yoo kasaaraa ta'e malee tokko faayidaan qabu. Masjida arra gubdeef irree muslimaan cabu. Waan hunda nurraa laalaa baradhaa akkaaf bakka. Biyya muslimaa teessanii muslima tuquu yakka. Warra kalee keessummaa sahaabota simanne. Nuti ilmaan najjaashii yoom haqa namaa tuqne. Karaa nagaan hiriirree iyyannee tokkummaanii seera yoon kabachiisin dammaqee mootummaanii. Dhiibamu muslimootaa booda siniif hin toltu. Hubadhaa hojii keessanii rabbii guddaadhaan loltu. Masjida akkas gubatu dandeenya akkamiin teenya ammas dambalii yaanee addunyaa dhageessifna haqaaf sagalee keenya. Qeerransa ofitti kaaftee tuqtee ijoollee bilaalii yeroo dhiyootti fooqii akka inni ijaaru laali. Muslimni faajjii addunyaa yaa oomisha goototaa si lolammadee loltu gaafa loltes ni moota. Boolla gaffa geessinee awwaalla ilmaan bofaa qorichi budaaf mortuu silas muslima qofa. Ija tokkicharra fi ija tokko libsadhu. Dammaqi yaa muslimaa akka kee hundaa tikfadhu. Hanga yoom waa'een keenya alagaadhaan faalama. Hanga yoomii asallamteen ajjeefamuuf yaalama. Kunuunsuudha malee gubuun kun cubbuudha. Madda kabajaati islaamummaan lubbuudha. Qaama kamuu haa ta'u kan gamaa fi gamanaa. Gocha raawwattan kanaaf akka aarsaa kafaltan gaaf tokko nan amana. Gurmooftee nutti duultus tasuma dhabdee qaanii abadan nu mo'attu roorroon rakkinaaf kaanii. Gaafa ittiin nu hidhuuf teessee micciirtu gaadii tarii waan sun fannoo kee akkasiif ta'u yaadi. Hojii kee gadheef hamaa
buufannee bira darbaa akkasii yaaddanitti nu siniin taanu garba isin kan wallaalumni isaa tolee itti mul'atu isa garaaf bitamee waan qaanitti raawwatu kan buunoo beddelleetti agarta taatee deegaa situ sahar'a diigeef waardiyyaa ta'ee eega gabbaasnee sinitti himna biran qabnu sodaannee rarraasnee sin fannisna iddoo jirtan barbaanne ganaa dhugaan siif galee dhiifama nu gaafatta gocha kee hamaa sanaaf aarsaa guddaa kafalta na dhageessaa kana booda biyyi kun kan muslimaati akka Umar mootii taane nuti ilmaan hayyootaati baay'inni keessanis xiqqoo qubaan kan lakkaawamtu garuu ilmaan muslimaa biliyoonaan baay'attu kana booda doktoroonni hundinuu kan mana murtiis teessanii ulaagaa guddaa jira guutuun dirqam keessanii Piroofeesara yookiin ta'uufis injiinara paayileetis yoo ta'e balaliisuuf xiyyaara ulaagaa guddaa jira itti tarkaanfatama inshaallah dhiyootti hojiirra ni oolfama ulaagichis kanadha dura musliima ta'u haafizul qur'aan taate biyya bulchuu danda'u warra ahla sunnaati adda dureen waan kanaa dhiirri muslimaa qophaa'ii ta'uuf mootii zamanaa of qopheessuu yoo dhiissa warroonni taatan dhiira yoo isin sodaattanis ni taana warri shamaraa barris ni jijjiirama muslima bulcha biyya diini kiyyoo seeneera gammada ilcha iyya akkas malee in taatu dubbiin keenya baranaa nan dogoggoree laata akkas miti jarana warri hiriira baatan aga keessan falmachuu galatoomaa jenneerra sini haa kennu gammachuu warri iddootti deebisuuf waan qabdan kennitanii kan masjidi gubateef din rabbiif quuqamtanii kan rabbi siif laaffise wanta feeten gargaari Allah si haa kaa'u ollaa nama gaggaarii nagaan bulaa qomoo koo galatoomaa jiraadhaa milkaa addoo hundattu halkan gaarii qabaadhaa الله أكبر الله